Video kana keessatti applicationi ajaiba namni kamiyu bilbila isarra qabachu qabu tokkon isinitti agarsiisa. Kabajamtoota hordoftoota keenya. Egaa yeroo hundumaayyu bilbila keenya kanarratti icciitii dhuunfaa keenya garaagaraa qabannee deemna. Fakkeenyaaf gaalariin keenya icciitii dhuunfaa keenya ta'uu danda'a. Social media kun applicationiiwwan social media garaagaraa kan nu fayyadamnu icciitii garaagaraa ta'uu danda'a. Akkasumas immoo barreeffama garaagaraa yookiin wantoota namni biraa dabarsee ilaaluu hin barbaachisne baay'ee bilbila keenyarraa qabaachuu ni dandeenya. Egaa isa kanammoo yookiin icciitii keenya kana akkamitti eegganna? Isa kanaaf deebii kasii ta'u applikeeshinii ajaa'ibaan qabadhee isiniif dhufe. Egaa armaan dura baay'een keessan beektu gaalarii keenya yookiin immoo sooshaal miidiyaa garaagaraa applikeeshiniiwwan garaagaraa bilbila keenya irratti aappii garaagaraatiin ni cufna. Garuu applikeeshinii sunniin paatarniidhaan yookiin piiniidhaan hojjetu. Kanaaf namni paatarnii shaakalee yookiin immoo piinii shaakalee yookiin al tokko argee banuu ni danda'a. Applikeeshinii irraa garuu akkasitti hin hojjetu. Applikeeshiniin kun wanti adda isa godhu kan hin hojjetu ashaara fuula keenyatiin yookiin sagalee keenyaan hojjeta. Kana jechuun al tokko applikeeshinii sanatti fuula keenya yoo agarsiisne yookiin sagalee keenya yoo ajjeesti goone namni biraayyuu tasuma banuu hin danda'u. Nuun deebinee yoo fuula keenya itti agarsiisne qofa yookiin sagalee keenya yoo itti agarsiisne qofa applikeeshinii sun deebi'ee nuuf banuu danda'a jechuudha. Kanaafuu gaalarii moobaayila keessan irraa qabdan applikeeshiniiwwan sooshaal miidiyaa akkasumas immoo wantoota biraa icciitii applikeeshinii kamirraayyuu qabdan ta'uu danda'a. Kanaaf applikeeshinii kana fayyadamaa too haaluma salphaan icciitii keessan eeggadha. Applikeeshiniin kun hamma isin fuula keessan deebisanitti agarsiisanitti yookiin hamma isin sagalee keessan dhaga'utti tasuma deebi'eeyyuu hin banu jechuudha. Kanaaf namni biraa shaakaluu miti alkuma yoo shaakaleeyyuu tasumaayyuu gaalarii keessan yookiin icciitii keessan kamiiyyuu banuu hin danda'u. Kanaaf kan isinirraa eegamu applikeeshinii buufadhaa moobaayila keessanirraa qabaadhaa. Sanaan booda al tokko fuula keessanitti agarsiisaa yookiin al tokko sagalee keessan sirreessaa. Sana booda bilbilli keessan badee abbaan fedhe fuudhee tasuma yoomiyyuu icciitii keessan namni kamiiyyuu ilaaluu hin danda'u jechuudha. Kanaaf applikeeshinii itti fayyadamuudhaa fi liinkii isiniif kan irra deemaa buufadhaa itti fayyadamaa. Akkamitti fayyadamna kan jedhuuf akkaataa itti fayyadama isaa viidiyoo itti aanu keessatti isinitti nan agarsiisa. Hamma dhumaatti na duukaa bu'a. Kabajamtoota hordoftoota keenya, egaa applikeeshinii sagalee keenyan yookiin fuula keenyan icciitii keenya eegu kana isinitti nan agarsiisa. Egaa applikeeshinii akkaataa itti fayyadama isaa walii wajjin ilaallaa na duukaa bu'a. Jalqaba irratti applikeeshinii kana akkaataa fayyadama isaa ilaaluun dura liinkiin isiniif kaa'e irraa buufadha. Namoonni karaa feesbuukii viidiyoo kana ilaalaa jirtan barreeffama jalarraan liinkiin ni jira. Achirraa liinkii tuqaa applikeeshinii isa sirrii buufadha. Akkasumas namoonni karaa yuutuub ilaaltan diskiriipshinii keessa seenatoo liinkii argattu achirraa liinkii sanarraa applikeeshinii isa sirrii kana buufadha. Egaa amma akkaataa itti fayyadama applikeeshinii kana walii wajjin ni ilaalla. Applikeeshinii erga buufattanii kino akka kana fakkaata asirraa ni bantu. Erga bantaniin booda kino asitti akkaataa poolisii yookiin kondiishinaatti walii galuu gaafata. Asinni tuqnaa ittaanii agrii jennaanii. Egaa amma kino jalqabi jedha. Itti fayyadamni isaa baay'ee salphaadha. Baay'ee sababa appilikeeshinii amma asitti agarsiisan baay'ee jarjare baay'ee nama dinqa wanti inni hojjetu baay'ee nama gammachiisa itti gammaddu. Kanaafuu na hordofaa. Istaartii jennaan sana booda sagalee ittiin cufachuu dandeenyu filannoo sadii nuu kenna afaan ingiliziitiin jalqaba irratti vaarifaayimii jedha. Ittaansi unlock my app jedha. Sadaffaa irratti open applog jedha. Egaa kun afaan ingiliziitiin jira. Namoonni afaan ingilizii fayyadamuu barbaadan asumaatti fuudhuu dandeessu. Lakkii kan mataa koo afaan koo ta'an taasifadha jechuu yoo barbaadan ittaantanii kunoo create your own unlock phrase jedha. Asirratti ni tuqna. Erga tuqnee booda gaalee maqaa keenya mataa keenya yookiin jecha mataa keenya ni barreessina. Fakkeenyaaf ani maalan jedhaanii appii koo naaf bani jedhee itti barreessu. Appii koo naaf bani itti barreessu. Egaa ittaan suuraanii kunoo asitti akkaataa itti fayyadama isaa asitti agarsiisu jira. Applikeeshiniichiin qaba akkaataa fayyadama lakki yoo jettan immoo asitti agarsiisa waan ta'eef asitti iskiippi jettan. Amma ittaansee maal godhaa? Fuula koo fi jecha koo sana sagalee ani jedha jechuudha. Kanaafuu ittaansee haasaa biraa gidduun gashuu si'a sadiin jecha sanan jedhaa fuula koo ittan agarsiisaa naaf cufaa jechuudha. Amma ittaansee asirratti tuqeeraa. Ergasii hayyama na gaafata. Nan hayyamaa fi appii koo naaf bani. Appii koo naaf bani. Appii koo naaf bani. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya kunoo si'a sadiin fudhateera ittaansee seef naa godha. Tole ergan seef godhee kunoo akka kanatti naaf bana oolredii sagalee koo sana fudhateera jecha koo sana fudhateera fuula koo fudhateera erga fudhatee booda akka kanatti naaf bana jechuudha. Amma
as keessa akka filannoo ittaanutti yookiin paatarni yookiin pin yookiin paaswordi gochuu ni danda'a. Fakkeenya ammee pin paaswordi paatarni yanaa godhu erga akkana goota buda asitti konfirmiitu ittu. Kana booda naa jalqabeera congratulation naan jedheera jechuudha. Egaa asitti gootitti jedhanii tuqa. Egaa asitti amma applikeeshinii mataa keessanii kan barbaadan filattanii cufuu ni dandeessu. Fakkeenyafanii applikeeshinii barbaade asirraa deeme jechuudha. Kan namni akka hin ilaalle barbaade fakkeenyaaf kaameraa kun namni akka hin fayyadamne yoo barbaade asirra cufuu ni danda'a. Kiroomii kun namni yoo barbaade asirra cufuu ni danda'a. Asirratti immoo wanti beekamu applikeeshinii wanta adda isa godhu sekuritii baay'ee cimaa qaba. Fakkeenyaaf lammaffaa irratti gochuu dandeessan. Asitti amma filannoo sadii qaba. Tokkoffaan halluu hidhaa. Lammaffaan isa cuftuu isa yookiin immoo sekuritii isa gadaanadha. Sadaffaan kunis olaanaa sirriitti cimsuu barbaadan. Kana jechuun fuula keessanii sin gaafata, jecha sin gaafata, akkasuma immoo paatarnii keessanillee ni gaafata. Egaa cimsuu yoo barbaadan jechuudha sirriitti. Akkasumas sadaffaa sanarraa kaawwachuu ni dandeessu. Egaa ittaanee fakkeenyaaf mee feesbuukii koo cufu. Feesbuukii koo cufu. Mee gaalarii koo illee cufu. Kanan barbaade filadhee baay'isoo fakkeenyaaf jiimeelii koo cufuu nan danda'a. Maaliif iddoo imeeliin garaagaraa jirudha. Iddoo icciitiin garaagaraa jirudha. Sana akkasitti ilaalee kanan barbaade kan fedha kootii cufuu nan danda'a jechuudha. Egaa mee isin kan barbaadde fakkeenya miisichi keessa cufuu dandeessu isin kan barbaadde cufuu dandeessu ani muraasa cufeera. Ittaansi amma mee keessaa baanee akkamitti banuu dandeenya kan jedhu isin agarsiisa. Sana booda itti fayyadamtu jechuudha. Egaa fakkeenyaaf nama feesbuukii koo cufeera. Feesbuukii koo asitti sarchiin godha. Feesbuukii koo amma namni tokko banuu barbaade haa jennu. Kunuun asitti feesbuukii koo. Dhaabbata jechuudha. Already amma waanan fuula kootti agarsiisneef waan tokko hin jenneeniif paatarnii gaafate jechuudha. Waan tokko hin jenneef garuu ani fakkeenyaaf waan haasaa jiruuf sagalee sana diteekti gochaa ture sagaleen jechaa ture sana nama biraa se'e jechuudha. Akka waan namni biraa banuudhaaf yaalaa jirutti fudhatee waan ta'eef irra deebi'ee siitti agarsiisa. Kunuun fakkeenyaaf amma applikeeshinii akkuma baneen sagaleen dhageechisu fuula kooti yookiin jecha kun akkatti banu siitti agarsiisa. Kino akkuma fuula koo argatee hin bane yoo argitan fuuluma koo argee bane jechaanoo hin banaa fakkeenyaaf jechaanoo ni banaa kan jedhu ammallee feesbuukii sarchi godhatee isin agarsiisu. Ok banamaa jira waan ta'eef hin cufamne. Keenyaaf mee jiimeeyilii koo biraa dhaqu. Aappii koo naaf bane. Agartanii osuma fuula koo argin jechuma koo dhagahee jechuudha naaf bane jechuudha. Kan biraa fakkeenyaaf mee feesbuuk laayitii biraa dhaqu. Egaa asirratti wanti beekamu qabdan ani waan isiitti maa jiru sagalee yeroo dhaga'u fudhachuuf yaala jechuudha. Appichi sagalee sanaan banuu waan yaala jirutti fakkaata. Kanaaf gara paatarniitti darbuu danda'a. Kanaaf fakkeenyaaf laayitii amma sagaleen dhageechisu taane appii kun abbaniin jiraan. Horii dhiifama appilikeeshinii hin cufne dagadhe achi keessatti hin cufne jechuudha. Kanan cufe fakkeenyaaf gaalariin cufeen ture. Appii kun abbani. Egaa kunuun appilikeeshinii koo banee jira. Egaa kun baay'ee dinqiidha. Appilikeeshinii barbaadan cuftanii sagalee keessaniin barbaadan fuula keessaniin banuu ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf kiroomii kun seenii waa sarchi gochuu barbaada. Fuula koo argu malee kanatti banuu hin danda'u jechuudha. Fuula koo argu malee banuu hin danda'u yookiin immoo jecha sana jedhu malee banuu hin danda'u. Kanaafuu baay'ee jaayibaa. Appii koo naaf bane. Kennu sagalee koo dhageenyaan jechan jedhe sanaan naaf bane jechuudha. Egaa appilikeeshinii kana buufadhaa itti fayyadama baay'ee ajaa'iba. Baay'isoo namni kamiyyuu alkuma yoo shaakale tasuma mobaayila keessan banee icciitii keessaa ilaaluu hin danda'u jecha fe'e yoo jedhe maaliif tokkoffaa appilikeeshiniin kun gaafa fuula keenya cufu ashaaraa fuula keenya diteekti godhee fudhata. Akkasuma jecha keenyallee immoo sagalee yuunikiidhaan nama tokkoon na biraatti walii fakkaatu waan ta'eef namni keenya isin goyyoobsee banuu hin danda'u waan ta'eef kanaaf. Pilis buufadhaa itti fayyadama appilikeeshinii ajaa'ibaati baay'ee itti gammaddu liinkiin isiniif kan irraa qofa appilikeeshinii sirrii buufadhaa appilikeeshinii fakkaatan kan dogongora baay'ee jiraachuu danda'u. Kanaaf barnoonni keenya irraa kana fakkaata barumsa ittaan immoo barumsa baay'ee ajaa'ibaa qabadhee amma isiniif dhiyaadhuuti turtii gaarii yeroo gaarii qabaata.